Maa gizee 100 na gaafattan? Takka isinitti himne garaa keessa humaa nan jiru jenne isin himne. Moo garaa adda dhoosee isin garsiisa inshaa Allah wa ta'ala. Gizee 100 nan gaafatinaa namni waa gizee 100 na gaafatu mataa kanaa na dhukkuba. Maal ta'an laayifii seene gaaffiin keessan laayifii seene gaaffii gaaffii maakii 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 በጣም እኮ ነው የሚገርመው ጋይስ dhaggeeffadha asirratti walii haa gallu maal naa kan nu deemtan gaaffii dura maal naaf godhuu deemtan gaaffii lammaffaa akkam ta'uu deemtan gaaffii sadaffaa waan si jaalannuufi. Okay. Kana booda nan gaafatinaati. Nan gaafatina kana booda bakka amma gizee yoo jiraate jira jiraata yoo hin jiraannes hin jiraatu dhumatti. Guys. Thank you so much. Cufame dubbiin kun. Turtanii amma dhiifama nu gaafattanii hin goonu soomni hin ta'u ree. Soomni hin ta'u dhugaadha. Izni olii godhaa jamaa rabbiif jecha wallaahi wanta akka wanni isin irraa bu'u hin jiru. Rabbumaa jecha dhiisaa fi qalbii qalbii gaariidhaan sooma. Yoo maallaqni garuu dhiifama yoo bar dhiifamni maallaqaan ta'e namni hundi dhiifama waliin ni godha. Maaliif maallaqaan jijjiirre isaa afonnaa hin laatan? Dooraala 100 maan goone goe afonnaan hin laatan. Ka riyaala qabus ka dooraala qabus ka ginee masrii qabus maaliif maallaqaan hin goone? Qalbiin tokkicha walitti naafata maallaqaan. Zakkaa gurratus zakkaa gurratee dhiifama isin haa godhu. Maal amma ramadaanni dhufee makkii kun amma nyaata bichaa irraa soomna beektan rabbiin nurraa haa qeebalu garuu ulfaata wallaahi. Abuu nyaata irraan soomannu wallaahi. Ayi namni baay'een sagalee soomaa fa'aa eegaa akka inni qwa jedhu fa'aa dhaga'uu barbaada sii gala. Yaa ramadaana jechuun gaa nyaatarraa miti bar qalbiin qalbii Yaa. waan hedduu si hawwitii mire sanumaa. Ijji sooma, gurri sooma, waan marti sooma sii gala. Wallaahi rabbiin ittiin nu haa gahu. Amiin Das amiin ilaala. inshallah. Gen dibaab የለውም akka biyyaa sana. Eessatti biyya Arabatti moo? Walumaa galatti siddatii irratti mud የለውም biyyumatti. Ara allo allo allo. Ara miti malee. Gara keessan Wallaahi kana adoonnoo ግን Yuurooppii kana takka. Biyya alaatii fi biyya Arabaa takkaa miti ree. Biyya Arabaa kanatti gaa biyya biyyi Arabaa kun biyya shari'aatii beeyte. So yaa'u biyya muslimaatii biyya shari'aatii kanaafuu soomanni ala kana yoo baatu jechuu akka waan diggisiin jirutti wanta ramadaanaa faanusa ramadaanaa kana bikka hundarra godhanii bakka soomana biyyaa caalaa akkam waan faamiliin hin jirreef malee ala ግን kanatti baxaam itti bareedaadha akka itti isaan ala kana qopheessan. Muslima waan ta'aniif amma Yuurooppii kana hizbiin muslimumatti soomu malee kuuwwan quban qabaree akkuma fedhe godhata. Su'uudittis biyyuma hundattuu gise soomana ramadaana ta'uu foolee ramadaanaa numa argita alattis manattis bikkuma hunda keessattu. Garuu isin Arabatti biratti akkas. waan takka hin jiru ja'aniya. Wallaahi asitti sooma ala keessa deemuun በጣም ከባድ ነው መኪ namni hin jiraa miiree sibicha soomu malee maybe way naciin kunniin sooma naciin warri wannaa kunni muslimni arabni naan jiraachuu danda'a kunniin garuu waa takka waan akkasii quban qabu. Ehaa akkamii quba qabaatni teeti. Biyya azaan hin baane bari isin bira. Azaanni achuma keessa masgiiduma keessa bicha dhaga'ama. Beeta kiristaana illee hin danda'amu. Ciqiciqii hin barbaaddu nachiin. Nama hayimaanotii malee jiraatu baay'ata arbeessa. Yaa akkas jaar. Rabbiin haa qajeelchu. Inshaallah yeroo hunda Rabbi haa tolchu inni kaa maal jenna. Du'aa ima goona malee. Yaa. Innaatu amma viidiyoo gadhiisaa taasise. Wanta gadhiisaa hin jiru amma gadhiisuu eegaluuf soomana keessa inshaallah. Haala adda addaa kanaan raayyaa nu jedhi malee. Ay wallaahi raayyaa 20 hanqa dhumatti tokkorraa eegalee. Wallaahi dhugaa kiyya tokkorraa eegalee hin gadhiisa, maaliif jennaan bara laaluun qabdan yaa guys, gaduman dhiisa. Silaan dubbatan bargisee Ramadaana keessa nashiidaa jennus hin dubbatanii macallisan, yoo Ramadaana hin ta'in nu arrabsan malee comment jalatti. Yaa soddomee jechi jedhu kun haraama guddaadha. Soddomee illee namaan jedhaa malee namni Rabbiin akka itti nama qajeelchu hin beekanii mee biyya tanaan sababee nama qajeelchuu danda'a waan ta'eef. Ka 30 san beekee soomanee waan guddaadha. Yaa faraajii hin ta'inaa, faraajii rabbuma. Soddome warri jiru kun dhageeffadhu, wallaahi ka 30 Rabbii isaa tokkichatti amanee soomanuunu waan guddaadha. Wallaahi ka 30 sanuu guyyaa 30 sanii quba hin qabne ka usee nyaatu akkasumatti jiraatu meeqa argina, isa ka soomanaan soomannee jira bara. Wallaahi ka xaaxaan danda'u jee kan soomanne nam meeqan beekaan. Ka sanuu sattaratee soomanuu Rabbii achumaan itti haa jabeessuuf jechuun malee comment jala deeme nama arrabsuuf faayidaa hin qabu. Ay bichaa Rabbiin haa qajeelchu warra sanillee. Namni beektaa waa ofirratti waa tokko irra bareeda, beektaa jireenya namaa dhiisanii Rabbi nama gaafata, beektaa dalagaa nama marayyuu Rabbi argaa, nu ta namaa sana dhiyeessina malee yaa'u ta Rabbii sana akka inni nu argullee waan marallee akka inni quba qabu hin beekna. Gin nama Warning eenyu warning kan guys, mee copy link godha. Copy link godha. Faraaj waan nam xuru. Ah, Rabbii hundaa qajeelchu. Yaa wallaahi nu haa qajeelchu, xaqlaallaa kennu ol qabe. Yaa. Qajeelumsa barbaanna malee marti keenya. Dhugaa. Waan Rabbi jedhuu fi huneetaan akka nutti jiru garagara beektaa makii. Dhugaadha wallaahi. Bicha macarrashaan keenya nu haa tolu malee. Yaa. እና በተረፈ ደህና ነሽ? አለው አልሐምዱሊላህ። Irraftuu ati simbira ganama moo kam? Ani xiqqisho rafeen kee amma ganama ee ganama sa'aat 8. Maashaallah dha. Si qoy Doktor Asliin jettii isaan gurgureessu? Lakki lakki. Uummanni keenya gammachuu nama tokko gisee ibsatu akkasitti ibsata, waan isiin dhufteef baga gammadde jechuumaaf asliidhaan. Wallaahi irra. Wallaahi. Indee maa akka waan nama heerumteetti maa wakabaa godhorre? Ati uummata qashti uummata fannaana Harargee gisee hin dhageenye. Ay san dhagee bakka kennamee ምናምን jechaa dhagee fedha. Lakki wallaahi gammachuudha, gammachuu ibsataa jiran, isas faarsaa, ilmoos faarsaa, haadha manaatis faarsaa. Okay. Sanuma lakki. Kan Irraan immoo hin daare jedhee. Lakki. Bakka naa dubbadhu dee makkii. Ayyee. Haate. Obboleettii teetii Ee wallaahi. Akkami ani hin maluuniifi Eh? Hin ta'uufi. Guutii bar chi xagaa xagaa jee duraan. Qoy tutturree itti yaanna. Macheen makka isin hin dogganne beeka malee. Insha Allahu taala itti yaanname. Yaa seeraan itti yaadi. Maa qara nama si gaafateetu jira hin deemnu. Xiqqoodha xiqqoodha mucayyoon. Xiqqoodha. Dubartiin xiqqoon qabdu jettan silaa. Ay xiqqoo ay xiqqoo. Anatti xiqqaadhaa iyyuu malee. Maal jechuu barbaaddeeti? Birkasanii jechuun yaa'u dubartiin hin jiraa miira normaala. Keerii teenya moo keerii teenya wallaahi qashtii dumbulloo dhiisi dhiisi mee amma isiin. Maqaan isii keeriidha? Eeha. Maashaallah maashaallah. Keerii keerii bareedduu. Bareeda malee. Yaa hizbii follow arguኝ እስቲ nama manni የሆነ challenge ተሰጥቶኝ ነው 50,000 መግባት አለብኝ guyyaa mee keessatti እና follow na godhaa warri makii jaalattan. Viidiyoo hojjedhu mee amma. Waa hojjetaara guyyaa maraa gadhiisaara. Gadhiisi gadhiisi ganamaa galgala gadhiisi wallaahi amma sii guddata. Guyyaatti tokko baqee miti makii. Uummanni kuni bar bakka uummanni kuni innaa jireenyi giraatti galu follow godhe yoo ittiin faa follow sirraa kaasaa bar. Taniif Allaa deemanii. Ee viidiyoo post post godhe amma amma nuti post sii godha. Qoy guyyatti hin deennu viidiyoon tokko baqee miti. Guyyatti viidiyoo takka namni ka gadhiisu. An namni na dhiba viidiyoo takka guyyatti sadii afur ka gadhiisu. Garuu numa laallama kaadha. Amma an amma viidiyoo afur shan yoon gadhiise illee naa laallama because uummatni hordoftootas waan qabuuf namnis waan hedduu na jala jiruuf ni laallama afur shan gadhiisu sun agarre jaaniin faanu jaha adoonaa faana akkuma osoo ni gadhiisan guyyaa guutuu. Nama waan jala jiruuf hin laalan amma ati hanqa namni siif si baruu si baree baree follown kee guddatutti guyyatti takka gadhiisi. Bareedaadha guyyatti takka nutuu dur nutuu ilaa ammaa takka gadhiisna wallaahi nu lama gadhiiseen beeku guyyatti. Ati amma osoo lamaa miti shan gadhiiste illee normaala harre. Numa laallama garuu hin barree ilaalan takkuma hin gadhiisa namni amma sadii afur yoon gadhiise fa'a irra maa nagayaadha fayyumaa garuu naanni jaan rigxanyaadha. Hin baran gaamala family kee barsiifachuu qabda beekte gisee waa postu maal gootu.